يا ganda Usman Kayani. Usman kun khayuqiya bakka toon demo manumten dufta saniga kan buhatin darde ganda kan ganda Usman je magala magaba ganda shanko jani ganda Usman janin shanko khayuqiya kharambe sarati Ahmad Ibrahim Shankori ashitin dalade ashitin gudade Dadda besom jenni abadan gomkuma Burka bikum sadini warsha ulama Wanisan hujatan yom imami luma Umri isa gutu khadami Islam Dadda besom jenni abadan gomkuma Burka bikum sadini warsha ulama Wanisan hujatan yom imami luma Sheikh wali inyutu walala Aba ulama'i ya sheikh hadamtula Kalbin sikharat de rabbi khiyama amma si ilmin keenya gama saba shafiitiif kitaaba waliin qabnu isa malee minaaji waliin qabnu ofirraalee hin deeqee sheekha tokko jechuun beekiyee janiini dhalli isaa mufatisi sirriitti irraan deebi'ee jechuun isaan tedduu minaajitti jabaadha. Achiin dhufee amma kana keessatti ammata afur shanii ta'e jecha dhugaan biyya abbaa dhuga deebi'u biyya abbaa dhuutti sammaas waliin dhaabbanne kana keessatti immoo ammata shan jakkanatu hin dhabu jechuudha. Achirra arabii deebinee jimma. Fanni arabiitis sheekha tokko Sheekh Abdul Majid janii inni haara hoggaasan jimmarraa nama jimmaati galee inni mooraan iyyaati abbaan kan hoggaa qubatuuf diddee sirriittiin eegalee ni deeme sibiilaa deemee sheessa ijjaaniin kun biyya kombochaan tana sananni ilmiin hawiidha hedduu isa keessa kutee jechuudha. Isa sheen isaa sheema bajjii jiwute jechuudha. Arusii kaabul maasiin janiin garuu ilmi arabiidhaa guututti waa xiqqoo takka madaawii dhufti malee isa keessa baati saranni abdul maasin kana keessa baati ilmi arabiidhaatiin gaa naawii sarfi kana keessa waa ilmi arabiitii takka ilmi bayaaniis ilmi mantiqaatiis cufaa kana keessatti yookaan keessa baani amiif duuba deebinee yookaan amma raawwanne gama tafsiiraatti deebinee sheekan sheessii kombuchaa kajan kun akkaan tafsiiraan beekame waa isarraa baratee jira isarratti ni barachee akka barakaatti Sheekh Muusaa jedhaniini eela udaa jedhanii biyya gammoojjii sana keessa isarra qaruu turre jechuudha tafsiira. Umri isaa guutuu khadami Islaamaa dadhabe son jenni abadan gonkumaa Burqaa beekumsa diinii warshaa ulama